Namni keenya kaleessarraa baratee booriif yoon taane gamnaa maal jedhinaan jettu si waanuma hin jedhin qabnaa. Ameessi cabdee duuteef jabbiin mucharree hodhaa kan garaan firan godhin adaraan fira godhaa. Meelannaaf caba yaadaa dhadhaabbataan okkollee erga ol fuunee dubbannaan dubbachuun keenya hin tollee akka ofii dubbannutti ofumaa yoo ergan bulle. Erga abaqii barbaacha callaa lafatti dhiifne kai jennee otuu namatti nu ofii keenya arga ciifne. Erga wanti dubbatamu onnee keenya hin jijjiirre dubbataan dachee guutee dhaga'aan erga hin jirre. Erga adda baasuuyyuu dadhabne balbala banaaf cufaa maaliif jedhinaan jettu jennaanoo maaltu dhufa? Jedhinaan jettaniire? Erga jedhinaan jettanii waanan jedhu nan jedha. Waan hundumaa dursee garuu handaaqqoo kormaaf dhaltuufan dhaamsa koo dhaamuu fedha. Yaa handaaqqoo kormaa nanaa kan foon mataatti baattu yookiin ofii kee nyaattu yookiin namaaf hin laattu. Ganama obboroo kaatee bakkee keessa utaalta foon mataa irratti baattee raammoo lafaa funaanta. Takka dikee arraabda, takka marga ciratta, coraa garbuu boqqolloo biyyoo wajjin sibatta. Wanta Rabbi siif laate foon diimaa otuu baattu maali kan gad deebitee arcaa baqii nyaattu? Atis dhaltuu handaaqqoo nana kan koomeen lafan geenye asiif achi utaalta kutkutiin sin dandeenye. Seera handaaqqoo ganamaa dagattee aadaaf safuu ni hallatta ni qotta kosiif biyyoon sin hafu. Urufa dachee bal'aa bakkuman dhibiin keessaa baalleedhaan gargar haatee awwaara gidduu teessa. Maal akka baatuun beektu garaan dachee kun jalli gaduma qotaa oolta sitti baree amalli. Dhiisi jennaanis diddee iman dhageessu duruu barana qottee baafatta albee morma kee muruu. Lakkii yaa lukkuu nanaa lukkuu qalbiin haphataa dhiisi kan jedhan dhiisi dhuma keetu salphataa. Egaa sabni guddaa bal'aan kun miidiyaa guddaa dhabee waggoota meeqaatamaaf dhugaansaa jalaa dabe. Haqa isaatu haqaaqame akka waan hin jirreetti dubbatachuu dadhabe seenaa hojjetee dirreetti. Warri miidiyaa qabu oduuf ololaan duulee isa nuyi dafqinee haamne geessee qe'ee isaa tuule. Gaafa qonnaa miliqee gaafa dha'aa baqatee callaa nuti galchine gumbii isaatti naqate. Waan hundaattoon maxxansee akka haphee fileelee waaqa tokko gaditti waaqa ta'uu kajeele. Warri miidiyaa qabu du'aatti lubbuu godhee miila lamaan deemsisa. Warri miidiyaa hin qabne immoo fayyaatu du'aa fakkaatee humna dhaba keessisa. Gabaa siyaasaas ta'u gabaa xaafiif shumburaa warruma miidiyaa qabutu waan barbaade bitatee waan barbaade gurgura. Akka ifatti ba'uuf akka furmaata argatuuf rakkoon karaa 20 miidiyaa ijaarrachuuf miidiyaa jabeeffachuun Oromoodhaaf dirqamaa. Maarree nus dhugaa kana barree faana dhaanne arra kunoo miidiyaa afaan Oromoo tokko harka keenyaan ga'anne FIB katab jedhee as ba'e saaqqatee karraaf bulaa miidiyaa maatii keenyaati miidiyaa qotee bulaa. Adeemee fagoo ga'uu farda kaayyoo yaabbatee kan qooda qotee bulaatiin qote bulaaf dhaabate madda tokko wabii tokko dabalannee baranaa mee takka amileedhaan naaf simadhaa jarana. Akkatti wal ijaarree jaalalaa wajjin bullu. Handhuura odeeffannoo wayitaawaaf qulqulluu gola golaa as baasee dirree irratti kan baasu. Hirkoof hirkata ta'ee dhugaa lafaa kan kaasu miidiyaa saba bal'aa miidiyaa yaadaaf qalbii FIB. Qotee bulaa gowwoomseenii qe'ee diiga yoo jette, lafan saama yoo jette, yabbaa dhoksaaf dhokata kana booda siif dhumtee. Himimmaan haadha hiyyeessaa balbalaaf boroo keessatti akka tolaan gatatu FIB nuuf dhufe miidiyaattiin qote bulaan haqa isaa dubbatatu. Cichee xiiqiin hojjetee kaayyoo galma geessisuuf, sagalee ukkaamame addunyaa dhageessisuuf, aadaaf seenaa Oromoo miidhagsee calaqqisaa, sobduuf inaaftummoo dha'ee miila ishee lafa hanqisaa. Maarree akka dubbatamu yoo barbaaddan dhugaan ilmaan dhiyyeessaa, waanuma dandeessaniin FIB jabeessaa. Hooggantootaaf hojjettoota FIBfis ergaa xiqqoo isheen qaba. Kaayyoo uumama keessanii gara hojiitti jijjiiruu arrumarraan jalqabaa. Finfinnee qofa miti, biyyoon daa wal geessisaa. Sagalee namni tokko hin dhagayin addunyaa dhageessisaa. Haqa uummataa dhiiftanii hin orfinaa waan fafaa, namni boordu'ee darba, seenaan lafarratti hafaa. Egaa jarana, gurbaan kun har'a nagaa irraanfatee jettanii hin urgufiinaa ceekuu. An nagaa irraanfanne, irraanfadhees hin beeku. Ribuu walitti hidhee lafee waliin sukkuumee warra waan itti yaadee dhiiga tokkoon nu uume. Gammachuu koo naaf kolfaa kan gadditan caba koo, akkam jirtu Oromoo, akkam jirtu saba koo. Qabbana keessan baruuf, nagaa keessan arguudhaaf karaa laalti iji koo. Akkam jirtu Booranaa, akkam jirtu Gujii koo. An sagalee keessan hin dhaga'u, isinis koon dhageessanii. Uummanni koo Wallaggaa, akkam nagaa keessanii. Haalatti jirtan nutti dhaamaa, qilleensa irraa eegaa jirra. Akka waliin gaafanne yoo intarneetii bilbilaan nu dhorkanii walirraa. Torbeen meeqa dabarte otuu hafuura keessan eegnu, akkatti bultan miti akkatti ooltanuu hin beennu. Qarqaratti moggaatti dabaan dabalamtanii bara aara galfachuu qabdan keessa imimmaan harcaasaa jirtu gaddaan waxalamtanii. Otuu wal afaan tokko dubbachaa otuu teenyuu wal biraa wal dhaga'uu too hin jiru, waliif yaaduu too hin jiru, maal goona ree yaa firaa. Laphee uummata isaa irratti akka dhagaa jabaatu way vaaziliinii dibnaa, namattoo himnee dadhabnee isa hunda danda'u waaqatti isiniif himna. Dhaga'i yaa Oromoo. Tokkummaa kee, gamtaa kee malee hin qabdu humna addaa. Gaafa tokkummaan kee badu atis wajjumaan badda. Gaafa tokkummaan kee badu kaayyoon kees ta'ee offaa, bineensatu si nyaata, arraagessa si orfa. Faffaca'uun harraan kun booddeen ishee bukoo qabdi. Buubbee uursee darburra hin kaawwatinaa abdii. Boolla dinnichaa keessaa shunkurtiin ni ba'aaree, kan walitti nuu hin taane qofaatti nuu ta'aaree. Gochaaf yaada Waaqayyoo namni faallessu eenyu? Dhiigaaf lafee walitti dhabneerra, wal maleessayyuu hin geenyu. Gabaabbatus dheeratus taakkuuf dhumdhumni keenya Oromummaa ganamaati jalqabaaf dhumni keenya. Hin ta'u jedhaa didaa, maqaa sinitti baasee isa kutaan siniru, waluma wajjin cabne, waluma wajjin duune, Oromoon lama hin jiru. Waadaa Magarsaa Bariifaa